سيكادن يا ربي يا موتي درابودا بكيا نلقيس هوين كينيودا سيكادن يا ربي يا موتي درابودا بكيا نلقيس هوين كينيودا مكاكيتين جلكمنا يا إله العالمين جنة كان بسم الله الرحمن الرحيم akka aduunu ibsi yaa mootii dachii samii halkan goobana ji'a guyyaa noore akkamii si qabaannaan bareenni yaa rabbul arshil aziim si qabaachuun qabeenya caalaa minan ni'amii kasi dhabee uf dhabe yaa rabbi meeqaatami maqaa keessi kadhannaa asmaa'ul azamii laa ilaaha illa allaahul aliimul haliim لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب العرش الكريم اللهم إنا ندعوك الله وندعوك الرحمن وندعوك الرحيم نباس فتنة الرآكرة اللي جهيم آمين ربي آمين يا موتي درابودا بك يا أني نقيس هوين كين يقودا سيكارن يا ربي يا موتي درابودا بك يا أني نقيس هوين كين يقودا gargaarsa kee yaa rabbi bay'uu jirra gaara san tabbaaf gadooree silaa karaan dalgarra baasa iyyee irra gadoode kurmii garraan dhiigasaa horiinuu seenaa beeka arra baddide malee haasaa diimaan kiyya soddomii lamaan hiriirsee waraanasa naan jedhe dubbadhu seenaa dhaloota qubee kaasaa daamaa kiyya yaabbadhee maarsiirra dhangalaasaa daamuu kiyya muhammadiin ergamaa rabbii faarsaa daa'ima nyaatanii hin quufne harma hodhanii hin guune shittoota fakkeessu fakkiin qabu urgaansaa nagaaf rahmata rabbii isaan irratti naa buusaa sallallahu alayhi wasallama salaamtaa keessanis bareechisee kana boodaan ittaansa bareechisee akka dansaa mee dursanaa gammadaa bakka yaanni nu geesse hawween keenya guddaa gaafa zulmiina fatee baroodu dachee irraa akka namaa fi miti akka rabbii ifuu jirra bagaarra geessanii obboleeyyanaa kiraa salaamtaan koo sinaa gayu hundinuu qilleensarraan galaana daakee je'ee qaxxaamuree gaararraan keessummaan dhufaan ji'a naqee baltooree har'aa warri eeshiyaa jirtan na fudhadhaa baararraa karaa miilaani malee gaheera basaasurraa warri awurooppaa jirtan na fudhaa liibiyaarraa galaana diimaa cehee dhaabbataa ragamarraan biyya meeqa qaxxaamurree afrikaa kibbaas irraa bakki nun jirre eessa ardiilee torban irraa qaamaan gargar baanullee yaadaa walumaan jirra waca simbiraa dhagaye awustiraaliyaarraa barii barraa qaqa'ee gaarree oromiyaarraan warri ameerikaa jirtan garba atlaantik irraan simbira oromiyaa yaabbanne kunoochi gaafoo jirra akkam jirtume isin nulleen nagaya jirra dhukkuba zamanaallee isin haa baraarurra baga geetten jenne kaa guutuu waggaallee birra salaamtaa tana qeebalaa gaarreen oromiyaarra assalaamu alaykum obboleeyyan koo hunda bakka yaanne nu geesse hawween keenya guddaa gaafa aduun addunyaa gaarreen dachee naannahu gaafa duumessa saaqee garba dacheetti bahu arge galaan addunyaa dhiiga balaqqeessahu har'a kallattiin dhufe seenaa addunyaa haasa'uuf lola addunyaa tokkoffaaf lammaffaa irraa ka'uun namni kaleessan beeyne har'a beekuu hin danda'u waan COVID-19 fide keessa isinii bahuuf addunyaa har'aa tana keessoo isii haasa'uun qorannoo guddaa nama gaafata sirritti adda'uu dambalii addoo jiru galaana dhangala'u ariiti isii ilaallaan akka xiyya furga'u takkaa bakakkaa roobaa duumessarraa hanga'u kalaaltee hubachuun baay'ee cinqiisit ta'u beekaa beekumsi liqaan qoratee biran gahu qilee iccitii jiru kakeessi dukkanaahu akkana jirti jenne isimaa lafa kaahun baay'ee namatti ulfaata sammuu yaaduu hin danda'u kallattiinis ta'uu dhabuu yaada itti kalaahu mee akkana taahikoo kunis garuu nan gahu bakakkaa waliin bu'ee gubatee daaraa ta'u kaalamni dhumatu qaanqeessarraa faca'uun fuula addunyaa gurraachesse aarri achirraa bahu ibidda atomoosirii qabatee aalamarraa bobahu yaa rabbi nurraa dhaamsi hojii nama allee ta'u simatu itti ergee jaruma jaraan dhahuuf allahumma dribi zaalimiina bizzaalimiina du'aayina si ol yaa'u miskiinni jarra zabdu barrii kee hankaa ka'uun argaa turte yaa rabbi sooriyatti waan ta'u lafee ummata muslima waggaa meeqaa boba'u kan galaanatti dhumee baqaaf osoo dhama'u osoon jaalatin dirqiin biyya isaarraa bahuun kadhattuu ta'ee jiraata biyya ormaarra faca'uun
kana sujjatti aduwwiin gaafa sitti milkaa'uun tarkaanfii fuute amma seegaa waan ta'uu taa'u namni silaan dhaabbatu haga bakka deemuuf gahu chaayina qaltee sooratte muslima nagaayyaa'u gabbuuftee mormarraa fuute osoo dhiigni lola'u hoolaaf re'ee godhattee muslimni tibsii ta'uun argaa turre waan baay'ee miidiyaarraan gayyaa'u foon namaa ciccirame istoora keessa taa'u dhageetitti dhugaan fakkaatu yoo arrabne haasa'u arrabnu gocha kana guutuu ibsuu hin danda'u bineensa fakkii namaa duuda dacheerra yaa'u bahaa seensa moohattee makluuqa irratti ol ta'uun rabbuma irrattuu tarkaanfii fudhachuu booda irra ol ka'uun yaa rabbi dubbiin kun silaa arraba koorraan bahu akkatti ibsadhuun dhabii waan muraada naa gahu gocha jaahiliyyaadhaan addunyaa irratti ta'u wama hojjattuu dhabdee jallina honga gahuun haqa kan kee zullumoon addunyaa irra wal gahuun masjida nurraa guban kunoo asillee gahuun iyyanneellee waan garri nama iyyanuu bahu bara dheeraa jiraanne gabra nama agattahuun nuufidi amma guyyaa islaamummaan ol ta'u gaafa hoggansi cimaa muslima keessaa bahu gaafa muslimni lallabee sagalee walla gahu beeyta bilbila beddaa keessa keennaa bobahu dhiiga waan dhiigu dhabe kutaa onnee madaahu sammuu gaddaan guutamee karra cufatee taa'u arraba nyaannuun malee hin qabnu kaasahu dubbannaan ajjeefamuu yookaan manidhaa taa'u imimmaan qofa ta'anii xannachi bishaan yaa'u saanuu nama imaanaa jabaa qabattuuf lakkaahu argaa kolfaa jiraannaa waan diinkee irratti ta'u kanaafuu fidde har'a dhibee addunyaa wal ga'u nu baraari yaa Allahu yaa mootii duraa booda bakka yaanne nu geessi hawwiin keenya guddaa si kadhanne yaa Rabbi yaa mootii duraa booda bakka yaanne nu geessi hawwiin keenya guddaa si kadhanne yaa Rabbi yaa mootii duraa booda bakka yaanne nu geessi hawwiin